Maashaallah. Yoo ati ilillee mana kanatti hin deebisu. Ani illee ammallee kabajaa keetii fi waasin hin jiru. Ati kabajaa na bira qabdaa qabeetu waan feeteettu. Laakiin ammoo poolisaan na sosirraachiftee. Keessaa irraa dhufta. Mucayyo tana. Mitiyyoo tana akkamaan bee namaa godhatta. Deemiiti ilillii fidiiti asitti dhaqqimoo poolisaan si qabsiisa. Mana keenya dhuftee hoo? Bakka ani jirtutti hin deemee poolisaan si qabsiisa. Dhawwamnaan as salaama sirra kan waan. Anaaf fuudhee deemuu. Ee, si fuudhee deemee. Nama sadiin deemne guyyaa sana nama jecha nama qofa qabattaati. Yaani waan. Anaa diraamaa irraa qaba jedhanii isaan sadii dalaguu kutanii ani akka kuttee miti. Anu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Marru Show. Akkama nagayaa fi yaadaayi. Piraankii ajaa'ibaa takkaan Mustafaa irratti hojjechuu deema. Piraankiin kuni eega ililliin kuttee, ililliin dheengadda kuttee guyyaa 3 jechuudha. Eega ililliin kuttee hin dhufne. Uskaaf naani maama. Uskaa maama. Mustafaan mana kana hin dhufne guyyaa 3 jechuudha. Ililliin kamisa kuttee, jummata, sabtii, alhada jechuudha. Guyyaa sadaffaan dhufe inni, guyyaa isin kutte guyyaa sadaffaan dhufe quban qabu. Akka ililliin kuttees quban qabu. Saniifuu gizee inni dhufe muciyyoo eessa keessee as kanni bakka keessee jeetiin balaatti buusa. Nu faana turaan afeerraa keenya amma osoo inni hin dhufne ka'eetiin kaameeraa qoqopheeffadhee, dhodhokeeffadhee, huccuu uffadhee, akkasitti shamiza harka dheeraa uffadhee isa eege jechuudha. Gizee inni dhufe boombiin itti dhoosaa na faana turaan afeerraa ummaa afnaan isin yaa taatu. Baay baay. Obsi, obsi, fooxaa fudhadhaa, obsi. Yaa jamaa. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eessa deemtu? Mana jira maali? Ayya salaamu alaikum maal salaamni kana qabdu? Eessa deemtaa sin jeewa? Aywa. Eh? Amma lafa qabu qorraan. Alaa maal goota? Alaa dhufaa jirta. Muciyyoo bakka keessa keessee amma alaa dhufta. Mucayyo tana. Muciyyoo tana akkamaan bee namaa godhatta. Afnaan balta. Afnaani. Afnaan tamiin baana muciyyoo isa keessan sin jeewa. Mucayyo tana itti baanta. Ilillee isa keesse. Ililli. Eh? Ay keefa ililli. Mana keenya dhaqaara. Mana keenya dhaqaara. Ilillee isa keessan sin jeewa. Muciyyoon eega guyyaa isa wajji kuttee hin deebine. Eessa? Eessa keesse ililli? Ay maal qabda isaa? Haa, kamisa diraamaa jireenya fuune. Kamisa. Eh? Eessa finne nama? Fuutanii fuune. Asin deebifnee hin deemne ayya maal taate mannaan? Asin deebistanii kuttaan kun yaada busmas jala. Laa mucayyo. Mustaqaalaan eegaa jirette. Haa mucayyo mana irratti mutu irratti. Wallahi laazim mana jirtu waqasama billaan jirtu. Maal taate? Eega deemte guyyaa 3 wallahi laazim hin jirtu. Tuba nu asuma deebifnee hin deemne maaltu bal'aa? Uggusumaa Mustafaa lamni eegu jira diraamaa irraa qaba jettee gabbaate. Laa hin soddee. Mustafaa sana semtiyyoo Mafnaan wallahi. akkamitti mitiyyoo wala dhaqeessite annalaan dhufta akkamitti jiru. Laa boori kanatti kan mafnaan laa. Wallahi laazim hin jirtu siin jee waqasama billaan jirtu leeshin kakadha. Hin jirtu mitiyyoo mana guyyaa 3 kun hin jirtu illi mana. Itti bilbili kan maal taate? Itti bilbila bilbilli isii cufaadha. Mustafaa fuudhee dho'isee naan jaan. Giseen gaggaafadhu. Waan deemni guyyaa sun abdii wajjin deemte. Ee, abdii faa ragaa adii wajjin dibachi kuttane. Abdii maa? Aada Mustafaa irraa qaba naan jaani. Amma gata katti hin deemu deemaa deebisaa hin sin deemtu yoo. Barra osumatti hin deemin deemnee deemne maal taasisa? Asumaan hin deemin deebisanii teessee Mustafaa deebii turrettee kutte. Eessa keesse? Laa waan hin beekne ayyaa. Mustafaa akkamitti muciyyoo fuutee bakka meeqa dhokeessitee amma mana kiyya dhufta? Awwan isin salaamu dhufe mana mucayyoo maal irraa godhatan? Maal dhokeessitee ayyee muciyyoo isa dhokeessitee na salaamu dhuftee haa deeme akkatti jirtu laali siin jettee si argite? Sa mucayyoo wayi daa'ima wayiitu wanni dhokeessanii biyyi kottee lamaan deemtee dhufti. Kottee lamaan seenee eessa geessitee dhufteeti? Nu diraamaa yoo dalagaa jiru maal yaala deemne? Siitu fuudhee kutee guyyaa san siitu fuudhee kutee ragaa si bahu jira. Isaan hundi ragaa si bahu jira. Sayidoo ragaa si bahu jira. Abdiin ragaa si ba'uu jira. Hamzaan ragaa Muhtaaris Mustafaatu niin jaaladha jee fuudhee kutee jira. Isa geessite. Sayidoon eessan na arge sila akka isii wajjin Isinitti bilbilee mushashma dabee gudii humna jee. Guyyaa sana. Ee? Duuba manaan geenne inni manaan geenne deemne inni biraa deemne bara. Manaan hin geenye reegisuma sanuu. Mucayyoo wal mari'attanii ni hojjechiisan. Akkas hin jirtu yeroo manaan geenne jira. Barni jira mucayyoon osuma isin asiin kutin boddaanis ilaalu isin jala qabaate bara. Makiinaan kun wayi lafaan deemne. Ee asii deera achi siidhanii eeggan. Inni inni. Eessa keessa haa Mustafa akkamiin dhuftan moo mana kiyya? Sanu sana akkasi qaroo dhufee sana hin balleessa. Salaam akka marra qaraata ililii na biraa fuutee bachiiste. Eessa baddee mucayyoon nama guddaadha. Isa wayi daa'ima. Wallahi laazim hin jirtu siin deeban akkasuma billaan hin jirtu. Duuba finaan hin Eessi takadha wallahi laazim siin deeban hin jirtu ililii mana kana. Duuba kaa hojii biraa deemuun ooltu. Hojii isin deemne ree ililiin ililii isiniitu fuudhee bachiiste. Guyyuma isin jala kutte san nambarii isii cufaadha isa hojjiistan. Sa isin meerkurii wal bachiifnuu jedhe. Meerkurii dahabee isinii akka dahabee. Eessa bachiifne eessa bachiifne? Eessa keessa ree? Mucayyoon nu bira asumartee mucayyoon maal Hin taasisa? jirtu wallahi laazim hin jirtu siin jiru hin jirtu wallahi hin jirtu mana kana. Saayiban ofii bira dhaqee. Hin beekne saayiboon fi saayiboon fi kan hin beekne siin qabee teessee jira isa keessan isin. Kanaafuu argine nu. Mustafa isa keessa ililii. Mucayyoon argee isaan as hin Argite isa keessa akkami mana kiyya dhufte mucayyoo ariitee mucayyoo mana kana ariitee. Ani inni balleessee isii yeroo hin jirre dhufu jechuudha. Ee maaliif ariitaree dura? Yeroo inni mana kana hin jirre dhufu jechuudha. Hin dhuftee. Tamam akkas taanaan na balleessee jechuudha dhiifama. Si balleessee akkami dhuftaa? Ililii bachiistee akkami dhufta? Aw daa'ima ililli bachiiftan jedhee hin argine mucayyoon. Daa'ima ililii hin naaf daa'imaani. Nama qottee mucayyoon guddaa nama yaada qabu isaa maal ililli Nama yaada qabu haa yaada irraa jijjiirtee ammaaf naan biraa deemi jettee ni fuutee kutte. Eessa geessite? Isii nama hojii deemuu ooltu. Karaa warra isaanii daawwattee ni kan godhattu. Eessa geessite? Warra isaanii amma dabalee irraa. Duuba mana kiyya argite. Mana kiyya mana wajjin gallaanu mana Mana kiyya. kan geesse yeroo kan biraa dhokeessattee jaan as hin finne Mustafaan yeroo kanaa asii galutti hin jiru naan jaan asis dhufutti hin jirtu. Guyyaa isiin kutterraa eegaltee mana kana dhufneeti. Eessa kutterraa? Duuba akkas taate yoo na heerumuuf isiin na faana deemte mana irraa dhoogite mana irraa. Wanni sirraa beekuuf warra isaanii ni dawwaltare. Natti dawwala duuba siin mareedha dawwala. Eh? Nama mareedha bilbilaa yoo. Anaa mareettee dawwalta anaa bareeddisii. Bilbilee ta'an bilbilee. Asii bira jirti. Laa. Na bira hin jirtu. Akkamiin bilbiltere? Jechuun kan ofumaa jettee mi? Ofumaa jettee bara. Jawaara si bira jirti jechuudha. Na bira hin jirtu mana kiyya. Na bira jirti jettee. Na bira hin jirtu Si mijaa. bira jirti mucayyoon. Si dhokeessa jaallata. Mustafa takkee mucayyoo mana kana fidu safaaritti sammaan dabaleessi. Maal itti Dallaan saayiba safaanattee dhuftee namaan ani wahila godhadhu hunda fuudhu jirtaati. Tabira Ani ililli waheelaan godhadhee. Ililli malee tabira tabe tabe. Tabiraan jirtu hayaata kiyya keessa isiidha hayaata kiyya keessa jirtu maal fuudhee danda'a? Anaaf fuudhee deemu. Eessi fuudhee deemu? Nama sadiin deemne guyyaa sana nama isaanii qofa qabattaati. Yaani waan. Anaa diraamaa irraa qaba jedhanii isaan sa'ii dalaguu kutanii ani akkee kuttee hin jaalladhu. Anu na innatu bira oolee jira guyyaa sana tokkoffaa guyyaa sana gama kirriibaa natti Saayidoo fa'aa oolee. Hin oolle. Hin oolle siin nagarra ijatti akkana si nagarra siin jaalladhu. Mana abdii jiraachuu oolta akka isaan abdii. Mana abdiin jirtu hin jirtu mana abdii abdiin dhufee naan jeemi kalee kun oduu wayiitiin dhageechi. Mustafaa waliin jirti jaanii barbaadin naan jenne silkiin dabalee dabalee cufaa keessa kochiste. Tiriyyee cufaadha. Ee nambara jijjiirratee. Guyyaa takka cufamne takkatti. Cufaadha cufaadha cufa. Kaisii yoo cufaadha. Cufa dida walillaan. Kaisii yoo cufaadha wal mareettanii bakka geessite geessite cufaadha. Eeyyee malee eeyyee dabala. Eebbii miti eebbii miti eebbii miti giseen anaa fi afnaan kophaan dhiistee ati lilliin futee dhokeessitu. Mana gisee ililliin hin jirre maali maali. Gisee lilliin hin jirre saffaanii ture. Saffaan qunnaan lillii rabbi nuu fide nuti. Ammoo waan nuti isin jedhan rabbi maali. Kochiiste haa kochiiste haa isa kochiiste. Waan rabbi isin jedhan isa kochiiste saa ammoo eebbimu. Nakko bakka bishaan goota isa eenyu. Laambi godhi na dhageessi. Laambi godhi na dhageessi yoo si jalaa kutee cufeettee illee hin beeku. Laambi godhi itti dabalu. Laa rasiidaan qaba. Rasiida hin qabdu emma maraa sii gadi. Ani haala namni akkasii rasiida. Laa amma maal jechuu deemtani? Amma maal jechuu deemte? Mana kiyya ilillii jechuudha. Ililli bakka ililli bakka kaase deemtee fiddare. Ililli bakka itti dhokkaiste deemtee fidda. Mufran dhugaamee wallahi na shakkii yaa waliileera. Wallahi laazim ililli mana kana hin jirtu sii Duuba deemu isin biraa Mustafa maal taate? Deemiti ililli bakka itti dhokkaiste wal gaafadhaa fi gaafadhaa deema. Akkas taanaan maal gochuu dhufaa yoo mana kana mee? Maal gochuu dhufa? Ee kan ililli dhokkaiste. Waajiba. Ayyaan akkatti jirtu laala dhufta haa. Ayyaan boo'ii jirti moo akkam ta'u jirti laala dhufte. Nama ayyaan bira jiru ammas kan biraa laallaa dhufte haa kabachiisuu deemtu. Duuba ati nama boo'u fakkaata shaklii kanaan. Ani moo nama boo'u fakkaata? Sila namni boo'u achumaan dhufee mana keenya nu gaafatee yoo guyyaa Karaa keessanii maal isin? Guyyaa sadii. Gasiin Guyyaa sadii Duuba manatti bilbiltee nan gaafatin. Si bilbila silkii ta'e dalai. Saidoo kan gaafattu. Gaafadheetti mi Sayidoon fa'aa kanaa himan. Sayidoo fi nafti naan jee Mustafaa jala dalagii mana kan dhufu jira naan guyyaa sadii eegee isin kuttee naan dhufne jennaan khalaas isuma bira jirti naan jaa. Jummaa malee. Inninis ila guyyaa sadii manatti hin gallee naan jaa. Eessa keessa Ayya. jee? Kan tokko manaan baane. Baatee sabiin kijiba sirra kaayaan isaan Eenyu isa kan jedhu. Sayidoon fa'aa ni kijiba. Saa kalee jummaadhuma naan kalee jummaadhaami. Kalee qofa. Mucayyoon kamisa kutte kamisa taakka jummata lama sabti arraa ala daabar. Sabtii. Ayee arraa ala daabar guyyaan. Duuba kalee malee guyyaa kalee jummaadhaan irra eegamu yookaan namni jummaa istiraa godhaalee waa yoo yaale gara Eegaa isii wajjin istiraa godhuu kutte qaba. Jummaan. Mucayyoo warri isaanii na gaafachuu Amma jira. nageen laraa si jedhe manaayyuu hin baane. Mucayyoo warri isaanii na bilbilu jira siin jeeba. Ana mana gaaraa basi maalum mana hin jirtu mana gaaraa salaamu isin irraa dhufe malee waa dalaguuf illee hin dhufne. Akkana namni Shaantaa kan nifattee deemuchuu asin naanitti siin jette. Duuba shaantaa isii baadhee deemaa ni dura baadhee deemne shaantaa. Dubooree barbaada keessaan siin jee moo akkana bira ta'e as teessoo ararraa qabda. Ani eenyu eessatti barbaade eessatti deemna mee eessatti dalagaa seenne mucayyooni. Balleessan keessa dhufeetuma salaama sirra qaluu kana akka Barsalama irra qaluu hin jenne barsalama. Eessa batteen jeelilli nayyee. An dura namni beektu isaan alaa guyyuu dhuftee dhala sirra dhuftu tokko itti dubataa laasaa. Hayyamee eessa kutte jeelilli mee. Dur sila namni kabajamaan fa'aa taasisee maa haalli argitee nama Ni kabajaa. naarree giseen dhagee akkamitti ni naarree ni naarree Mustafaa bachisee giseen anjaayii lamu naa himan akkamitti Duuba ni namni naarree. haala sirra nama kaata balbala kottu sirra Inni nama. waa roolli kanis teessee si gaafata. Wallaahi. Amma dafiitti deemiti balaataa akkana anaa mitayaa. Deemiti ilillii fidiiti asitti takkimoo poolisaan si qabsiise. Mana keenya dhuftee hoo? Bakka jirtutti deemee poolisaan si qabsiisa. Hawwa salaama sirra karaa waa jira. Salaamaa miti poolisaan si qabsiisaa siin jee. Yoo naan kite kaasun Yoo naan kite yoo naan kite Telefoona keessanii bakka ati jirtu dhufee si qabsiisa poolisaan. Amma tahdiiduma jechuudha. Tahdiidee ilillii yoo mana kanatti hin deebisne. Yoo ati ilillii mana kanatti hin deebisne. Ani illee ammallee kabajaa keetii fi waasin hin jiru ati kabajaa namni qabdaa qabeetu waan fedhetu. Laakiin ammoo poolisaan na sosirraachiftee waa jechuun san uummaaf naan dhiisi. Duba haaya. Osoo ati fedhi naa. Ati maaliif ilillii bachiista reeti? Laa ani poolisaa miti osoo ati afaan takkatti ilillii fidii akkana waan si mala jettee osoo namni raraatte buqqisee fidaa. Garuu immoo Ammallee buqqisii fidee. hin dhageenye sin jiru waan namni hin jirtullee Atuu akkana itti jiru laalu dhufte malee akka ilillii mana kana hin jirre ati kadhole dhokeesseeti akkamitti wallaaltee dhufte. Mofnaan siin Ayyaas ni dhufte duraan ni dhufte. Guyyaa sadii guyyaa isin guddaa galtee waan hafte. Kalee deengatti kamisa halka nu kamisa magriba si deemu. Tun ammoo jum'aan ammoo kaleen jum'aa. Sabtiinoo. Deengatti jum'aadha. Achirraan ammoo Sabtiinoo. sabtii tokko dhufin. Sabtii takkitti sana waan hafte. Ajaa'ib bakka biraa deema kan namni guyyuu wayi ziyaaraa wayi si qabaa isaan salaama si karaa dhufa. Eema ilillii ilillii bachiistee jira Israa'el ilillii hin jiraatte guyyuu dhufta. Maal godha ililliin osoo jiraatti. Duba ayyaa maaliif ilillii hojjista ree? Bara yeroo ililliin hin jirtu. Amma bar dubbii gabaabsine ilillii fiddee as fiduu takki immoo yaman kana keessatti poolisaan reeba baalu kanuma. Maa poolisni akkana lafa kaatee namatti isaa qaba. Kanuma kan isin jiru. Natu balleesse durumaa hin qaba. Mustafa! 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 Biraaki biraaki! Mustafa maal deemi? Mustafa biraaki dha waan gasisa. Wallaahi laazim biraaki dha. Wallaahi laazim ililliin isin jirtu biraaki dha. Hontami. Mustafa. Mustafa Hamu, ilma Hamu. Ho yaa saahiba saffaan keenyaa qaalii. Amma mijoo yoo mana arti mana hin jirtu. Wallaahi laazim ililliin hin jirtu waqasaman billaa kijibeetii miti. Ililliin Suudii kuttee. Suutii. Wallaahi laazim Suudii Suudii? kuttee. Anaas na dhiistee atis si dhiistee. Nu hunda nu dhiistee. Nama bira dhiiftee maal olii qabnaa eeggayyaa. Jechuun kaa wajjin galeenya obboleeyyanii. Atis si dhiiftee Jechuun kaa yaani kaa namni gizee wal bara obboleeyyanii miti. Jechuun obboleeyyanumaa inni kaa. Eh, Inni akka qabaata garuu manaan horrisu jirta. Wayi ilillee Suudii kuttee jirti dhiifama naa godhi piraankiidha. Nama hundarratti hin dalagu jira jechuudha. Dalaguu deemaa duras irratti hin dalagee amma piraankiidha dhiifama garuu dura. Garuu wallaahi laazim ililliin hin jirtu kuttee jirti. Yoo na namannillee wallaahi ani waan kijibaatiif wallaahi hin jiru. Ni beektaa mana hayyu. Wallaahi kutta Suudii. Waloltani. Waay walilloollee Suudii muciyyoo haboo isii takkaatu Suudii deemu deema isii wajjin Suudii deemu malee jettee akkasitti mishwaara erganii fi kaatii ana biraa kuttee rabbi nagaa anaa geessu takka immoo rabbi nagaa anaa sitti haa deebisu jee du'aa godhii fi Yoo du'aa godhaa yoo rabbi nagaa anaa sitti. annaaf haa deebisu. Ayyaa ati na baaraa arta jechuudha. Eewa rabbi nagayaan asitti haa deebisu maaliif rabbi nagayaan asitti haa deebisu jaa karaan kun badaadha itti dubbadhee itti himee mucayyoon gaa didde gaa badan jette didde rabbi nagayaan haa deebisu yoo kan deebisu taate. Ta'aan ammoo piraankii sibichaa miti. Abdii irratti hin dalagu deema, Sa'iid irratti hin dalagu deema, Mukhtaar warra as dhufnee wajjin dalaynu hunda irratti hin dalagu deema. Garuu akkanumatti arraan tana deemtee mana Abdii deeyxee achi bultee ganama wannoo naa dhokeessita. Kaameeraa naa dhokeessita Abdii irrattis dalaguuf hin deema. Abdiinuu asi dhokeeffattee hin jaan achi dhufee saniifuu akkanumatti deemtee achi bultee akkas hin shakkine haa. Ganama osoo inni rafu jiru naa dhokeessitee gizeen ani miseejii dhufe jee si erge kaameeraa irratti uyxaaya. Akkasitti Abdii irratti dalaginaa, Sa'iid irrattis ni dalagaa, hanqaan isaan hunda irratti dalaguu viidiyoo kana gadi lakkisee jechuudha. Akkana isin hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa piraankiin kiyya har'aan tanaa kana fakkaata waan nu daawwattaniif galatoomaa baay baay. Piraankii lillii kan isiniif innee ta'u osoo piraankii kana gadi lakkisneen dura haasawa isiitiin gad lakkisee jechuudha. Haasawa akkaataa isiin itti kutte sanboodaan piraankiilee isinitti aansaa baay baay.